maqaan koo Burqituu Margaan jedhama. Walduma kanadha kanan tajaajilu. Lafa kanan dhufe yeroo jalqabaatii fi hojiin qabuun ture hojiin barbaada. Garuu biyya kanaas reefumaan dhufan ture yeroo sanatti galgala naannoo kanatti hafeetanii as dhaabadhee raajiidhaanii raajii hojii dhabeen hojii barbaada waaqayyoon naa kadhadhaa hin jedheen. Hundumarra deddeemanii tokkuma galmooftu, tokkuma milkooftu, tokkuma qorattanii, tokkuma darbituu jedhan. Achiin isa booddee beeksisa akkas galmaa'een beekuan. Achiin mucaan wayii kamta wajjin eebbifame Burqituu qottumee beeksisa wayii baheetti deemnee galmuudha gara booleetti jedhanii ijoolleen naa bilbilaan eshi jedheetan isaan duukaa bu'ee dhaqee galmaa'e. Galmooftee turtee kottu qormaata qabdaan jedhan dhaqee qormaata sana qoramee galeetan torbeetti na waamanii kottu qormaata darbitee taatii interview godhinaan jedhan achumaan interview dhaqe. Interviews godhee galeen kun waa'ee yaadamu miti nama lamatu kan barbaadu achi keessatti jechuudha poozishinii koo sanarratti. Waan darbunatti fakkaatu nama baay'ee qorame garuu waaqayyo namni keessaa raajiin nan kadhataniiru waan ta'eef an tokkumarree galmaa'ee qorama waan ta'eef jedheen isaa. Achiin dhaqe gaafa dhaqee interview godhu interviews godheen bahe. Interview midhaamee godheetan gara roobinaa dabalanii darbitee jirtaatii kottu ashaaraa guutii naan jedhan. Achinan inde hin qalladmoo dhuguma naan jedhu mee dhaqee xalaa fudhadhaa ramadattee kanaan jechaa jiru hin jedheen. Isa booda dhaqee ilaali naan jedhu. Dhuguma godhee yoo naan dhaqu isaanoo xalaa naa laatanii xalaa rimiddinaa kenname. Xalaa rimiddi gaafa naa kennamu Adaamaa irratti kan ture wantichi. Raajiidhaan Adaamaatti ramadame yookaan godha raajii jennaan baay'inaan dhufta mana keetti waaqayyo si wajjin jira naan jedhan. Amma kanan jedhu sabni waaqayyoon galata qabu waaqayyoon galata qabu harka isaa walitti buusee waaqayyoon naaf galateeffatu. Galanni guddaa waaqayyoof haa ta'u achumaan hojii koo sinan jalqabee gara mana kootiitti sinan deebi'ee kunoo hangarraatti hojii koo hojjechaa jira. Waaqayyo gooftaan dinqiin lafa kanarratti naaf hojjete keessaa inni kun isa tokkodha. Dhuga baatii lammaffaan kana taane isumatti fufee haati koo baay'ee dhukkubdi turte. Achiin haati kee baay'ee dhukkubu waan ta'eef kottu ilaali jedhanii maatiin naa bilbilan. Yoonnaa isaan naa bilbilan baay'ee rifadhee mukti xiqqoo miila kanarra waraaneetu nannisee baay'ee ta'eera hammana jedhamu kan hin dandeenye. Unkaan bijaamaa inni guddaan illee ta'uu hin danda'u jechuudha. Achumaan ani fiigeen dhufe qo'aa dhaqee kadhachiisaa fi mana qorichaa hin geessinaa hin jedheen. Achumaan ani fiigeen dhufe galgala wayii guyyaa sanbataa galgala achumaan raajiin manuma sana keessa jiru. Achinan dhufe raajii maazarii qonna duraa dhukkubaa kaman godhaa baay'ee tammaateera jedhanii na waamaa jiru. Nanna'ee teessee hafuura baasuu hin dandeessu hin jedheen. Waaqayyo si dura darbeera. Hin dhiphatinaa jedhan baay'ee dhiphatan ture garaa haadhaatiin beeku hundumti keessanii waa'ee haadhaa. Baay'ee bu'aa dhufeetan itti dubbadhe. Omaan ta'anii harmeen kee lola seenanaatiin fayyuuti ati waaqayyoonii kadhadhuuf anis kadhadheeraaf hin fayyuun lola dhanaan jedhan raajiin lafa kanatti akkasumas jedhanii kan dhugaadhatti dubbatanii hin fayyidi bakka jedheetan bishaan wayii immoo achi jira bishaan kanarratti naa kadhadhaa jedheetan bishaanicha isaan fuulduraa lafaaf malee itti ganye. Bishaanichatti akkas afur baasaniitu afurri nagaa ta'eeraaf naan jedhan. Achumaan qaxxeetaama bishaan sana fuudheetiin biyyatti galee bishaan sana gaafa baasu galgala sana hiini sun mataa kanarraa gad dhufee kanatti gale. Utuma laallu fuudharraa mataarraa asii gad dhufee morma kanatti dhufe. Innaan hiiti kun akkamittiin narraa gad maaroo maalii naan jedhan ganama kaatee akkas naan jenna. Waaqayyoon dubbate dubbii isaa amanamaadha. Hin fayyidaan jedhee utuma ilaallu guyyaa lama gidduutti waaqayyo hiita kana cimma isaa asii gadiituma deemuu gara miillaatti irraa gad dhumee waaqayyo nagaa seeddootti nu deebisee galata warri qabdan waaqayyoof galata dhiyeessaa ta'e. Lafa kanarratti wantoota baay'eedha kan naa ta'e jedheera. Isa keessaa yeroo darbee harmatu na dhukkuba ture. Harmi koo kun baay'ee mana dhukkuba namatti ni maddu nan bu'a. Hojiidhaas gaafa galuu yeroo hojii dhaqus biiroo taa'ellee baay'ee mancallaqaman ture namatti dubbadhu. Dhukkubbii harmaa nama argatu beeka baay'ee ulfaata dhagaa namaan laatu baay'ee na nyaata baay'ee na jajina ture. Achumaanan gara Shiroo Meedaa mana yaalaa wayii deeme. Manni yaalaa sun Meerii Jooyii jedhama achi gaafa deemu. Nu kan dandeenyu jedhanii dhiiga harmarraa fuudhanii ilaalanii Qidduus Phexrositti na rifeerii na godhan. Gaafa Qidduus Phexrositti rifeerii na godhanii harmi kun hin shakkama xaaxarii wayii keessa jira waan na ta'eefi dafiitii mana yaalaa Qidduus Phexrosii dhaqii baqatee habawuutii keessaa naan jedhan. Achumaanan baay'ee bu'aan ture waaqayyotti. Waaqayyo na salphiftamoo maaliifitu mana keetti deddeebi'ee dheetan waaqayyotti nan bu'aa nan gungumaan ture. Raajiidhaaf hin daawwanne guyyaa roobiirra. Akkasnaan jedhani rooyi jechuudha tokkitti naan jedhani raajiin guyyaa gaafa sana dhugaa ani gaafuma sana bare waaqayyo akka inni ittiin hojjetu dhugaa maal naan jedhu qaxarootu sitti baay'ee naan jedhan si deddeebisu utuu isaan si deddeebisaniitu waaqayyo immoo keessaa dha'ee gosa in argita har'a si milkaa'u wanti sun ispeeshaalistiin hin dhufu guyyaa ispeeshaalistiin dhufee haati immoo ultrasaawundii raajiin kuma iyyuu ilaalamtutti
jedhan. Achumaanan roobii maneeku dookteriin dhufuu dide. Achumaanan isaan akkasan jedhee waaqayyoo gidduu galeera dookteriin irras ergaa fi hin jiru wanti kun yaadamu waan ta'eefi dhiisi bakka waaqayyoo na fayyiseera jedhan kamisa altiraasaawundii dhaqee ka'e. Gaafa ilaalamu altiraasaawundii na kaasanii lafnoo gaafa deebi'ee dhaqu utteetiin kee ba'eera. Harmi kee nagaadha, harma kee lachuu keessa iyyuu waan jiru waaqayyoo si gargaareera naan jedhe dookteriin. Achumaanan galanni guddaa waaqayyoodhaaf haa ta'u. Achiinan waraqaa ragaa koo fudhadhee kan galee harmi koo nagaadha. Guyyaa gaafa sanaatti kaasee harmi koo dhibee tokko hin qabu. Sababa sanarraa kan ka'e illee daawuu sodaadhee kan ture namni harma malee dhala guddisuu hin danda'u. Utuu wanti baay'een jiruutu jechinaan jedhamu maaf hin deessodhanii yoonni koo tulatti wanti ta'e an garuu sodaa harma kanaadha daawuu dhiisee kanan ture. Waaqayyo isa na fayyisee fuula keessa dura na dhaabee harka keessa walitti buusaa waaqayyoon na galateeffata. Waaqayyo wanta guddaa nu godheera. Mucaama kana argachuu irratti wanta guddaadha kanan ta'e. Hospitaala galeetan ture. Dawuu dura xiqqoo jiikoo gaafa dhumuni isaan akkasan jedheen guyyaa facaasaa wayirra deemiitii zayitii naa bitii zayitii raajii fudhadhee hospitaala galuu qabaanii jedheen. Achiin dhufee zayitii naa bitee gaafa inni zayitii dhufee naa bitee jedhu zayitii sana fudhadhee kan boorsaa keessa keelleetan mana yaalaa deeman. Mana yaalaa gaafa deemu ciniinshaan kana qabame kamisadha. Kamisa kaasee kamisallee itti maanu ijoollee jimaata qidaameellee itti maanan ture hanga gaafa dafnoo gara hospitaala galee badda'uu dandeessu ati tura kan kee gadameessi kee ammallee hin banamne jechuufaadha waan ta'eef da'uu dandeessu naan jedhe namni waan ture halkan sana namoonni baay'een na biraa dhufanii amma wadaanii fa'aa kan ta'antu jiru namoonni baay'een kan akka godhu akkatantu jiru ciniinsuun immoo maal akka nama godhu warra da'eetu beeka namni ciniinsifatee arge baay'ee ulfaata achiinan ganama ka'anii bakka yoo akka tasaa si gargaara ta'ee marfee kan sarbuutu si ilaalanii marfee ciniinsuun haadhatanii marfee ciniinsuu gaafa haadhatamu oomumaayyuu na fayyaduu hin dandeenye ganama sa'aatii lama walakkaatti marfee ciniinsuun haadhatanii dafnoo halkan garuu raajiif bilbileetanii raajii da'uu hin dandeessu naan jiraa jiru maal akkan godhu beekuu jedheen sanas ta'ee kanas ta'e waaqayyo si dura darbeera si hiika hin sodaatinii naan jedhan kanuma naan jedhan bilbila narratti cufatan raajii utuu isaan naa kadhatanii fedhan qaban ture yaadni nanawwa isaan garuu naa kadhachuu inti taane callisanii dhuma karaarra jira garuu hiikamteetta jechuma kanaan inni hiikamtaan jedhan hangaruu zayitii fuudhee dhaqeeraa garaa qottan diddiban ture yerootti isaan na ilaalan dookteroonni suma na ilaalanii harka kootti gudduuseetan garaa koo kanatti nana ta'an ture inni baay'ee dhiphata na bira dhaabbate altiraasaawundii narra keessa altiraasaawundii xixiqqaa sana garaa koo irra keesseetu madaaltu maalli bayyesuusim jettee rifatteetu achi ol deebite maaltu ta'e dookter jennaan ni jalaa didde na dhoksite achiin dattee dookteerota kutaa opereeshiniitti waan ta'e fiiddee dhufte waan sanaan galle gurraacha dheeraa homanatti mul'ataan jiru ilaalaa jettee jalqaba garuu altiraasaawundii keessaa gaafa isaan garaa koo ilaalan anittiyyuu mucaa koo nan ilaalan ture isa isaan ilaalan sanarratti garuu homtuu hin jiru garaa koo keessatti wanta ilaalu sun dukkanadha innaa yerootti isaan walakkaa fuudhan ilaalan maaltu ta'e jedhee kan rifadhe akkas naan jedhani xiqqoosee bishaan gubbee jeeqameera dhangala'eera waan ta'eefi yeroo kana immoo mucaan affanamtee jirti. Unkaan mucaa kee mitiitii si oolchuu barbaanna waan ta'eef abbaa manaa kee waa miti opereeshinii taataatii si'uma oolchinaatii naan jedhan yoo na garaa fudhadhee rifadheera waan ta'eef isa naa waamaa jedhee namni na biraa dhaqee isa waamanii gaafa inni fiigee dhufu kan mucaa yaadiniitti jedhan haadha manaa kee oolfadhu fiigiitii qoricha bitii kottu operaasyoonii goonaatii kutaa opereeshinii galchinaa jedhan akka ammarra dhaabbanne yaasuuf kanatti wantichi baay'ee ulfaata akka namas dhaabbanne yaasuu kanatu hin taane ani miidhuu waan irra baay'ee callaqaman ture sa'aatii sanatti inni naasuudha waan ta'eef baay'ee dadhabeera rifateera qoricha yoo bitee dhufe qorichi kun sirrii miti qorichi kan biraa bittee dhuftee naasuu waan ta'eef qoricha jijjiiree bitee dhufaa achiin isa booddee ammuma kana keessaan dookterii wayii na fuudhee gara kutaa opereeshinii seenee mucaadhaaf miti isumaaf illee xiqqoo seenaan jedhan gaafa kutaa opereeshinii galu anis mucaan koo hin jiru natti madiin waan ta'eef opereeshinii na godhu mudhii kana wajji hambisuu naan bisaa hin jedhe achiin isa booda utuma jiru tan opereeshinii na godhanii aan dubbachuu nan dadhabe dhabbiin geessi baay'ee waan na dadhabe jalqabuma mootuun kutaa opereeshiniitti darbiin argaa isa jalqabarra gaafa na kaasan zayitii raajii asii bitame kan fuudhee kan garaa kootti dibadheetanii anis mucaan koos fayyaa baana homaan taanuu irrifatinaan jedhee dookteerota maashiin kun amantiisee akkam jabduudha utuma na mucaa ukkaanfame mucaa ilaalluutu mucaa fuudhee ba'a jetta ati maal taate naan jette dubartiin sun ani dhugaa waaqayyooti mucaan koos anis fayyaadha homaa tokko iyyuu ta'an jedhee galanni guddaa waaqayyoof haa ta'u
akka jedhe zayitii dibataa gaafa dhabu lafa buusi maal goota sabaatti deemtu kana naan jedhe doktorii wayii inni fayyada abbaa koo dhiisi fayyinaati hin beeku kana sanas mucaa koos kana tolcha dhiisi jedhe mee kanuma jettanii odeessa sin fayyaduuti dhiisiiti amma lubbuu kee ulfadhu dafinaan jedhe opereeshinii na godhanii gaafa immoo anis daa'imni koos nagaadha homaa tokko iyyuu hin taane waaqayyo nu gargaaree gaafa isaan mucaa fidanii qooma korra ciibsatti qoogurri koon nagaama na dhagaa dokteerii nuti sila na bukkee dhaabatu sirriftee harmachi as qabu mucaan hoosisaa naan jette inde mucaan hin jirtu naan hin jenne sin sila maal hoosistaan jedhee erga nuuf baree booda waaqayyo natti sila zayitii natti dibattu suni ati gowwoosiidha baay'ee si oolche koo amanamaadha mee zayitii sanatti harkatti naa cobsi anaayyuu si oolche Yonan waan dubbadus wallaale itti garagalee mucaa koo harmanaa hoosisanii galgala kottaa dibataa amma lafa jiru beeku jedhanii galgala kottaa jiru barbaadanii fanii zayitii sana dibatanii waaqayyo dhuguma hojjeta lafa kanatti zayitii lafa kanaatiinis waaqayyo anas mucaa koos mana koos doo oolchee dunkaana gaddaa isa mana korra dabarse isa lubbuu koo lubbuu dhala koo naa baraare waaqayyo naa galateeffadha. Waaqayyo immoo isa ittaanu galataa fi dhuga baatee guddaa mana keessa na dhaabu. Amin jedha. Nama yoo jiraate waaqayyo dhuga baatee galata guddaa mana keessa na dhaabu. Galanni guddaa waaqayyoodhaaf haa ta'u amma sarka keessa walitti buusaa waaqayyo nu